إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله إخواني، ديادا إن شاء الله شير ولي قدا أرى توبيك قرتي أجايبات قدفني شير ولي قدا إن شاء الله. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير جزاء. ديادا ديادا شير ولي قدا إن شاء الله بإذن الله. شير قدو تنقرتي أركان شير قدو، هندي سنة هندي سنة. بارك الله فيكم إن شاء الله. إيجا أكسي إن شاء الله نجي الحمد لله. يليبي بارو كم نجي يليبي أتلانتا. ومن العجائب دوبا إن شاء الله شير ولي قدا أنغنا منكم قرتي دكو وياو نيقلو نيقلو أرى توبيك ني وانجو dubartiin muslimaa maaliif sihrii halaal hin fayyadamne? Sihrii godhuun sila haraamimi sanirraa dubbanna insha Allah biiznillah. Kanaafuu namaa walitti gartee sheer gootanii walii yaamtan malee numa dhiifna yookaan sheer wali sheer godhaatii nama gartee hanga namni kun nama dhibba faa seenuu qabu waillaa yookaan firraa itti dhiifnee tuma boroo walitti deebinaa jechuudha. Harki sheer isin godhuun beekumi? Harki kun sheer godhuu baruu qabaa beek. Nagaya nagaya maashaallah. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaya ambulle. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dhiyaadhaa namuu. Namuu dhiyaadhaa. فؤاد حبيبي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. dhiyaadhaa dhiyaadhaa. Sheerii tana laal dhiisuun qabdanii beek. Sheeriin godhamuu qabdi. Namni kun seenee gartee hawaarraa fudhatu laal. Ati godhaa jirtaami? Goodii qacoollotti. Goodii harki kee lafan taa'in. Harki gizee kaanuu chaatiinuu qinqiin qabaami ni godha. Qinqiin godha. Private maal jette? Lakki lakki. Taa'i taa'i. Egaa. Lukkuu isin duuba jira jette? Lukkuudha, shimbirroodha, wanni cuftiin waan jirtu. Namni cufti numa jirti. Share godha, share godha, share godha. Haa eegallu dafnee. Dafnee haa eegallu. Dafnee haa eegallu, share godha. Share godha, namni kun nama gartee 100 fa'aa guutu. Dhiyaadhaa, share olii godha, share olii godha. Itti lallabaa, itti lallabaa, itti lallabaa, share godha. Itti lallabaa, kota, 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 kota jaallan. Hay. Maali, dawwaltanii faa ol yaamuun beeytanii isa? Namuu gizee faayidaa isaa malee beeytaa nama hin yaamu. Aboo. Qabbanti biyya tanaatis tanuma addaati. Aya. Dafa, waa xiqqoo isinii hafe, nama waa xiqqoo, nama 13 qofa, nama 12. Digalee. Dafaa, share godha. Ay, maali hangi kun duuba? Eegaluufi amma, dafa, dafa. Dafa, waa xiqqoo isinii hafe kunoo. Nama saddeetii isinii hafe. Eegaa. Ee, kana baru ganama faxara ganamaa kana ni beeyta. Maashaallah. Rabbi sirraa jaalatu. Galatu. Jazaakillah khair jazaa. صباح الخير، صباح النور، تفضل. آية، ما شاء الله، dafaa, guutuuf deemaa, guutuuf deemaa, eegaluuf deemna. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير جزاء. Eegaluuf dafaa, share godhaa malee. Share gootanii. Haya, duuba inshallah topicni keenya waan ja'u سحر الحلال. سحر الحلال jechuun maal jechuudha? Sihrii halaal waan jenne, duba gartee dubartiin muslimaa yoo sihrii halaal fayyadamtee irra gaarii. Zamana ammaan tanaa namni hedduu sihrii wali godha, jaarsaa fi jaartii gartee, akkuma Rabbiin سبحانه وتعالى سورة البقرة irra jeetti: يفرقون بين الزوج والزوجة. Jaarsaa fi jaartii adda baasan maaliin? Sihriidhaan, falfalaan. Takka talamadaa, falfalaan, sihriidhaan jaartiin jaarsatti sihrii gootii akka inni gartee isii malee ijaa gurra hin qabne. Hal sihriin tun sihriin halaaltun tami? Sihriin gartee shari'aan dhoorkite gartee ta haraam tami? السحر wayta jennu, sihriin tun isti'aaraadha, gartee ergisanii ergifannee سحر الحلال wayta jennu jechuu. فإن الحقيقة السحر، سحرين تحرام تديمني gartee sheekha bira dhaqanii: "Yaa sheekh, jaarsa kiyya kana hijaabarraan jaaladha, akka ana malee ijaa gurra hin qabne naa godhi. Amma si galee, akka ana malee ijaa gurra hin qabne naaf godhi. Akka si malee ijaa gurra hin qabne ati sihrii halaalteetiin godhuu dandeeysa, uktaa. Amma si galee, sihrii halaalteetiin godhuu dandeeysa, sheeka bira dhaquu sin barbaachisu jechuu. Sheeka bira dhaquu sin barbaachisu. Sihrii halaal tee irratti apply godhuu dandeeysa. Sihrii halaal tee irratti dalaguu dandeeysa. Akkamitti irratti daleeyda? Akkam goota? Awwalan, sihriin haraami shari'aa islaamaatti. Sihriin haraami. Sihrii nama godhuun haraami, mamnu'a shari'aa islaamaatti. Namni gartee sihrii nama godhu sihriidhaan dhukkubaan nama ajjeesuu jira. Sihrii nama godhee gartee nama dhamaasuu jira, ka dubartii dhamaasuu jira, Karameellaatti kannee karameellaa sana akkuma fudhattee afaan kaayattetti gurbuma jala kuttuu jira. Itti qara'ee itti kanna karameellaa. Sigalee nyaata keessa siirii godhan. Yahudaan Rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi sihrii gooteef foon gartee hizaabarra waan jaalatuuf tafa kana irratti haniida ajaa'ibaa godhaniiti siiriitti godhanii wanni maali falfala summiitti godhanii arganiif. Sihriin ifiifuu summii. Idan duuba sihrii nama godhu yuqtal ni ajjeefama. Namni sihrii nama godhu ni kafarsiisallee ni kafraa jechuudha. Amma namni gartee bikka kuhaanaa dhaqee namni nama gartee bikka waalaaltu dhaqee ka sihrii nama godhu ni kafra. Namni bikka waa nama waa bikka waalaaltu dhaqe immoo man ataa kuhaanan fasaddaqahu bimaa yaquul فقد كفر بما أنزل على محمد صلوات ربي وسلامه عليه. نمني بك كوهانا دك رايدو بيرا دك بيرا سيني لالو يقول إيه وانا النار وين الرابد جي غرتي بك ورايدو دك ورغي بايمتو فقد يو دك إيه خدو قوم ستاتي فقد كفر بما أنزل على محمد يو سي دك الجي دك يو صلاة قيا فرتمين رانكي بلم سير الحلال. أما سهرين حلال تمي تغرتي دوبرتين فيدمو قبتو سيقاله أكما بيكموتي ربي سبحانه وتعالى قرآن خيس الدبتيتي رسولي صلوات ربي السلام عليه وانجي ما تركت بعدي فتنة على الرجال من النساء. ما تركت بعدي ما تركت هنديفني بعدي إف بودت هنديفني فتنة فتنة مكري همتو سيقاله أضر على الرجال من النساء. فتنان جبدون أنا إيسا جيف دوبتي أكبر فتنة. ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. فتنان قرتي أنا إيسا إف دوبت إيسا يوجرات إيرارتي دوبرتي أكز رسول صلوات ربي السلام عليه. يقول الله سبحانه وتعالى قرآن خيس التمال جاء ربي سبحانه وتعالى زين للناس حب الشهوات من النساء. زين نفايا ميجا ربي سبحانه وتعالى زين للناس حب الشهوات جال لغرتي فدين هذا من النساء دورتيرا والبنين المانرا والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة دولار الرا يورو الرا دينار الرا درهم الرا ذهب الرا والخيل المسومة فردول انجفمت باجارو جينو فيدس والأنعام والحرث أويرو بيلدا هوري الدايجو ذلك متاع الحياة الدنيا. تنشفتك أنني دنياتي يا ربي سبحانه وتعالى تنشفتي أنني دنياتي. ولكن قدم شهوان درد برسما لأن النساء دبرتي زين للناس حب الشهوات من النساء. إلمان ما خنا نفهم قدم النساء دبرتي دبرت درد برس ربي سبحانه وتعالى إلمان درة إلمو درة قبين درة شهوات دبرتي درد برس. إذن فجعلهن في أول الشهوات المهببة للناس درة ونقول ربي سبحانه وتعالى شهوة فإن ilmi namaa jaalatu dura morni inni rabbi subhaanahu wa ta'ala godhe dubartii dubartiidha jechuudha. فكيف لو استغلت المرأة فتنتها في الحلال فتناك أبدتنا أصو حلال الرفا يدمتي كم تتولفتي مال جتي قويتا قرتي منسي خناباتو فتنة أفان دي فتي رفين سفجافتي تقول كان يتشاوي تديم فتنة ولكن فتنة إسيتنا سلاح من خيستي حلال رتي فيدمتي كم ببريدي تتولفتي jaarsa kana gartee haay gootu qaa gootu gartee kana osoo gartee mana keessa fayyadamtee akkam as jirti hin jirtu. Idan seerul halaal odoo gartee ittiin seenne wasiyyaa gartee Haati ilmoof dhaamtu ta waa'ee gartee siirul halaalii kanatti gartee hidhaa qabdu irraa dubbanname. Haadha lama ta gartee wasiyyaa intalasii, intala abbaan sii tujjaaraa si galee, intala abbaan tujjaaraa ka abbaan qabeenya qabu, ka haati gartee gurbaa nikaa godhanii fi mana geessuufii deemtu. Alwasiyyatu الأولى dha, wasiyyaan gartee dhaamsi haati gartee intalaa dhaamtu ka duraa jechuu. كانت أمامة بنت الحارس، أمامة بنت حارس جامتي سي مقانسي، dubartii gartee Arabaa irraa beekamtuu, aaqila ajaa'ibaati. Haati miciyyoo tanaa hikmaa ajaa'ibaa qabdi, akhlaaqa bareedaa qabdi, gorsa isiin nama gorsitu ajaa'iba jetta. لما تزوج الحارس ابن عمرو، حارس ابن عمرو وين namni jaamu gartee wayta intala sii tana fuudhe, nikaa wayta godhaniif, waan jette duuba, intala sii yaamtee, eega nikaa godhan booda if bira yaamte, intala sii tana gorsuuf deemti. Ajaa'ibaa waan jetteen duuba, وأرادوا wayta isaan fedhan miciyyoo tana tottolchanii bareechanii jaarsaaf geessu, wayta isaan fedhan dhaaphaa jettee miciyyoo si yaamtee ruumii kophaa keessa neeyxee, في ليلة الزفاف, halkan aruuzaa, halkan miciyyoo tana silaa tottolchanii baasuu deeman, halkan miciyyoo tana tottolchanii baasuuf deeman, laal, baasuuf deeman, قالت waan jetteen, يا بنيتا, yaa intalatiyya jetteen, إن الوصية لو كانت تترك فضل الأب. Dhaamsi kun dhagayatteen, atiitun intala gartee abbaan tujjaaraati sigalee, intala abbaan tujjaaraati, qabeenya abbaa keetii humaa siin godhu sigalee. Osoo dubartiin ka duroomtu taate, qabeenya gartee qabeenyaan doolaara miliyoona meeqaan osoo ka duroomtu taate dubartiin dhiirarraa, silaa sii duroomaa jetteen. Abbaan kee miliyeenara, sii durooma. Silaa dubartiin qabeenyaan silaa gartee laal qabeenya qabduun ni kijibe. Namni gartee dubartiin dhiira malee hin jiraadha jettee ni kijibde. Dhiirti gartee dubartii malee ni jiraadha, dalagadheetumaan gala jee, ni kijibe. Galee amata 40 ta'a, amata 40n teessu kana takkaa badiin dalayne jiin. Warra garteen fuunu jee taa'u kana, warra garteen fuunu jee taa'u kana tan heerumu jettellee illaa qalla qaliil. Galee heerumaan gartee isaan kadhatanii dadhaban. Waan jetteen duuba haatii intalaan, yaa intalatii jetteen, osoo dubartiin qabeenyaan dhiirarraa ka duroomtu taate, silaa si durooma. Abbaan kee gartee miliyeenara, qabeenya abbaa keetiitiin ustee teeyse. ولكنها jetteen sigalee, ولكن للرجال خلقنا. Immoo yaa intalatii jetteen, dhiiraaf uumamne, dhiirtinuuf uumamte. Laal, dhiiraaf uumamne, dhiirtinuuf uumamte. Intalti tun intala ajaa'ibaa, intala warri isaanii gartee akkanatti deemuun laal wargaa guddisan sayin dhiira dardara kana keessaa faa isii kopha, isii qofa mana kana isii control godha. Qabeenyi abbaa khaznaan qulfin isii harka jirti. Laalaa, بالله عليكم, nam tokko huccuu tana gartee dhiirti huccuu miici jechuuni dhiisi, isiidha ajajatti kannuu hayan jiru. Abbaan intala abbaan akkana deemuun ta khaznaa gartee abbaa harkatti gartee isiin harka jiru, ka warri dhiiraa kun isii kadhatee gartee wama barcaatii fi waan adda addaatu irraa fudhatu. Egaa ka nam tokko isii tana ol godhatee hin laalle, بالله عليكم. Si galee kanam tokko kanatti gartee isii tuquu dhiisi, dha'uu dhiisi, ol godhatanii tuun laalle muumma kiyya mana galfata duuba. Amma si galee mana galfata fuudhee jaalattee isiinis na kannaa jettee, si galee achii duuba gartee fida mana. Mee ilaali ati dhiira garii ta dubartii, dhiira dubartii keessatti gartee dhalatee dubartii hedduu hojii jiru. Yaa ikhwaani, dhalaa 5 6 7 keessaa inni kophaasaa fa'a isaas akkana deemaniin warri jechuu obboleeyyan isaa kana taan booksiin dhawa, taan ni dhiita, taan wanni godha, tumuu bare. Gaafa intala namaa fuudhee gartee mana fide hoo isiis tumuu eegala duuba. Kiyya adaba godhi, awwarri keenya takka harkaanuu kan nan tuqanne laal, ee na dha'uu dhiisi, warri keenyaa takka harkaan akka nan tuqanneetti. Tunis tamire ta achitti warri isaanii akka ajaa'ibaatti abbaan sii miliyeenaraa, ta abbaan sii tujjaaraa, si galee ta warri obboleeyyan isii tokko akkanatti hin tuqin, ija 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 gartee ija hamtuunuu laalin. Inni miila ol kaasee akka bareetti ganda baree miree mana bare obboleeyyan tumuu kana kana tumuu gartee bare saraatanyaas boksiin dha'uu obsan qabu gartee harkaan dha'uu bare. Inni wayita dhufe duuba tanaas akka baree gartee gizeen inni kabale gartee inni joo kiyya takka warri keenyaa harkanarran keenyettiin. Jarri kun lachuu bultii bulchuu hin danda'an. Kunis bulchuu hin danda'u jaartii kunillee, tunillee gartee jaarsa jala buluu hin dandeessu. Lennahu achitti baxraantee dhufte, kunis achi baxraanee dhufe. Laal waan jetteen duuba haati: yaa intalatti jetteen, qabeenya abbaa keetiitiin osoo ka duroomtu taate dhiirarraa silaa qabeenya abbaa keetiitiin duroomta. Walaakin lirrijaali khuliqnaa, dhiiraaf uumamne, dhiirtillee nuuf uumamte. Tuni maal si garsiisa? Pooyintii ajaa'ibaa gartee sammuu sii keessa naqu jirti. Makiniin ajaa'ibaa, kiniin addaa gartee kan nuufi jirti haati tun intala tanaaf. Yaa bunayyataa jette, yaa intala tiyya, innaki qad faarakti, atii tun kunoo baate jetteen mana keessanii, mana keessanii baatee jiruu haaree eegaluu deemta, saahiba nama haareyaa hojii gartee jiruu ta'e eegaluu deemta. Wasiyyaamma intalti haati gartee intalaa dhaamtu, seera gartee warra keessan daangaa keessaa, seera warra keessanii keessaa baateeti seera biraa seenuu deemta, daangaa seera gartee jaarsaa keessa seenuu deemti. Si galee waan jetteen duuba ajaa'iba: yaa intalatti jetteen, waa 10 sii dhaama, kurnanuu narraa haffazii jetteen, qabadhu jetteen duuba. Kurnanuu waa 10 sii dhaama, si galee kurnanuu narraa gartee qabadhu, sammutti aqliin qacoolloo qabadhu. Si galee tokkoffaa jetteen, alwasiyyatu al'uulaa, wasiyyaan duraa, al'uulaa wathaani, wasiyyaan duraatiif talamadaa jetteen, fassuhbatu bilqanaa'ati. Laal, fassuhbatu waliin jiraadhu, bilqanaa'ati gartee xiqqoo inni qabuun quufi waliin jiraadhu. Baxraanummaa gartee warra mana keenyatti gartee akka feete taatu san hin jirtu. Rubbamaa mucaan hin qabu, nama humaa hin qabne tahaa. Si galee xiqqoo inni qabu waliin jiraadhu, assuhbatu bilqanaa'a. Dubartiin tana beekuu qabdi. Wasiyyaa haati gartee intalaa dhaamtu tun wasiyyaa hedduu gartee dubartiin teenya dubra isaaniitii dhaamuu qaban wayita intala kannan. Si galee tanaafuu duuba assuhbatu bilqanaa'a, gizee waliin jiraattu gartee waan inni qabu waliin jiraadhu, akka inni danda'utti waliin jiraadhu. Akka ummata biraatii miti, akka warra abaluutii miti, akka mana keessaniitti gartee waliin jiraadhu waan inni qabu. Saaniyan jireenya ammallee wayita jiraattu isa dhaga'uudhaan amrii isaa godhuudhaan waliin jiraadhu jetteen. Wa amma fa inna fi lqanaa'ati raahatu alqalbi jetteen. Fa inna fi lqanaa'ati, xiqqishoota inni qabu wajjiin jiraachee, wajji nyaattee, wajji jiraachuun, waan inni qabutti gammaddee isaa waliin jiraachuun, raahatul qalbi, qalbiidhaaf rahaadha jetteen. Rahaa qalbii teetiiti, rahaa qalbii teetiiti jetteen. Laal, waan inni qabu wajji nyaachuun, jaalalti yoo jiraatte bishaan wajji dhuydee jiraattii sanii bar. Dubbiin si agaltu, jaarsa yoo jaalatte, jaartiin, maashaallah, dubartiinis miskiinaa beek, yoo gartee isa jaalatte abo bishaan wajji dhuydee jiraatti beek. Dandeeytii jaarsa siillee beeyti, waan inni dalagee fidu, waan inni argatu beeyti, waan inni hin dandeenye irran keeysu. Lannahu tuni maal si garsiifti? Dubartii biraa ta gartee ganda biraa dheeyxee wayta nama mana namaa kana laaltee, laalme mana warra abaluu gartee, egaa maarreen isaanii akkana, mixqishoon isaanii akkana. Ati jaarsi kee kun siifi ilmaan keetiifis waa hedduu godhu jira. Wanni inni gartee isinirraa achi qabatu hin jiru. Si galee? Waan jetteen haati, alqanaa'atu, alqanaa'a xiqqoon inni qabu gartee waliin qabaachuun ati raahatul qalbi jetteen. Qalbii teetiifillee raahaadhaa jetteen, dasii gartee qalbii teetiiti. Waalaikum salaam warahmatullah. Hangaasa dhiyaadhu, baarakallah. Sigalee xiqqoo jaarsi kee qabu waliin jiraach waliin qabaachuun raahatul qalbi jetteen. Laal, dasii qalbiiti yaa intalatiyya jetteen. Katti aanu jetteen, daa'iman jetteen, jaarsa kee amrii isaa godhi. Haadha ajaa'ibaati wallaahi, haadha beeytuu, hayyuu gartee ajaa'ibaati. Waan jetteen, yaa intalatiyya jetteen, ati imma abbaan kee miliyeenaraa, mana keessan kana gartee kunoo gartee baxraanummaan akkana asiitun achitti hin dalaydu. Amrii isaa godhi, waan inni siin jedhu godhi, isaa wajji deemi, amrii waan inni jedhu gartee guutiif. Assamu waxaa'a jetteen. Laal, dhagaye, waan inni jedhu amrii isaa godhi. Liannahu ati gartee akkuma jennetti miila jaarsaa jalaan jannata seenti. وهذا لا شك في ذلك. Akka gartee warra mana haadha abbaa isii wayta jirtu miila haadha abbaa jalaan seenti jannata dubartiin. Amriin isiin gootulleen amrii abbaa fi jaarsaati gaafa haadha abbaa bira jirtu. Gaafa jaarsa bira dheeyte oo, jaarsa bira wayta dhuftu oo, amrii eenyu gooti? Amrii jaarsaati. Sigalee? Amriin haadha abbaa hin daleeydummaa asitti. Haadha abbaan gartee jalaa deemii fi akkana ta'ii fi maarree san hin daleeytu. Maadaama jaarsi gartee isiin tuqiniin, maadaama jaarsi isiin miidhiniin, amriin gartee daleeydu ta jaarsaati, jaalattuu jibbituu. Tanaaf Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi intaloo sanii maal jeen? Innamaa huwa jannatuki wa naaruki jeen. Jaarsi kee kun jannata keeti, ibidda keetillee. Isa tajaajiluu qabda, waan inni fedhu godhuu qabda. Innilleen akkasuma gartee isii gartee waan isiin feetu godhaaf. Innilleen ni miidha jechuu miti, hin jiru wanni akkasii. Innillee waan isiin feetu godhaaf waan danda'u jechuu, qadrii dandeeytii isaa irratti innillee waan isiin feetu godhuufi qaba. هذا هو الصحبة. Eegasii waan jetteen duuba, wasiyyaan lamadaa jetteen, وصية الثاني, dhaamsi kiyya ka sadaffaadhaa yaa intalatiyya jetteen, المعاهدة, eeggachuu jecheen, eeggadhu jetteen. Akka malee موضع عينين, ija jaarsa keetii tana eegii jetteen. Ija jaarsaa akkamitti eeyti? Ija jaarsa isii kan akkamitti eeyti? Taakka jetteen. Ta lamadaa, موضع أنفين, funyaan isaallee eegi jetteen. Funyaan jaarsa keetii eegi, ija jaarsa keetii eegi. Ajiib, ni fassarteef duuba. Akkamittiin ija jaarsa kiyyaa eegaa? Ija jaarsa kiyyaa useetiin isuma kana eegaa jetteen. Laa jetteen, yaa intala tiyya, jaarsi kee kun waan bareedduu malee sirraan arkin, sumaa babbareedu, ala bareedin ta'in jechuu. Wallaa taaruuzaa bareeddu, ta alaa bareeddu qofan ta'in, mana kee keessa bareedi. هذا هو السحر الحلال. irraa takka beekadhu, سحر الحلال ta amma nuti jenne gartee falfala halaal ta dubartiin fayyadamuu dandeessu irraa tokko kun. Falfalti sidha haraami. San siiriin gartee dhoorkaa. Tamma nuti jechu jirru siirii halaal tahaati gartee intala karaarra kaa'u jirtu. Waan jetteen ija jaarsa keetii too'adhu, eeggadhu, firraa eegi. Ija jaarsa keetii. Jechuun tottolfadhu, bareedii, si bareedduu malee sin arkin. Takka. Funyaan isaa eeggadhu jennaan waan urgaa'u malee gartee sirraa hin argin jaarsi kee. Si urgaa'u. Si ajaa'ibatti urgaa'u. Si galee? Like my wife jette. Akkana mee keessatti if laalaa namuu. Idan duuba kun hedduu barbaachisaa. Urgooytee bareeddee wayita teessu ganatti dhufnaa bar, ganatti dhufna, gana gana wasiyyaa amma gizee dhaafinne maalitti akka seennu arguu teessa. Kana duuba haati kana jetteen haadha ajaa'ibaati wallah. Hawwan keenya waan kana gartee barbaachisa gartee beekanii dubartii isaanii wayita kannan waan kanatti himu mataa isii itti gartee wanni godhu beekadhu. Akka mana isaaniitti akka feete taatu sanitti mana jaarsaatis akka feete ta'uu feeti. Eegasii waan jetteen wasiyyaa alwasiyyatu alkhaamisa wassaadisa shanaffaa fi ja'affaan yeroo nyaataallee eeggadhu jettee wayita inni dadhabee dhufu nyaata qopheessii fi nyaata isaa gartee nyaataanis to'adhu jaarsa kee kana. Nyaata nyaachisuu qabdullee nyaata gartee vaayitaamina adda addaa. Sigalee nyaataanillee eeggadhu. Nyaata ajaa'ibaatti kan irraa fuudhi maallaqaa gartee waan cufa gartee waan inni wanni hin jenne cufa godhiif. Kuduraas dura kaayi. Haadhaa jaabeef waan haati jettu himuu jira nuti. Itti aansitee jetteen yeroo hirriibaallee eeggadhu. Wasiyyaa ja'affaa fi shanaffaa fi ja'affaa. Wasiyyaan torbaffaa fi saddeetaffaadhaa. Horii isaa tiisi jetteen. Horiin kee akka gartee horiin isaa akka horii keetiiti horii isaa tiisi. Wasiyyaan saglaffaadhaa ilmaan isaatiis tiisi, ilmaan isaa eegi, babbareechi, uffisi, maal godhi. Sigalee? Haadhi ilwasiyyaa wasiyyaa tana duuba gartee tahaati intalaa dhaamte tun wasiyyaa ajaa'ibaati. Wasiyyaa haadha lamadaa tanarraa dubbannee taanis seennaa. Tunillee wasiyyaa haati gartee booyaa gammadaa intala sii gaggeessuu deemtu. Wasiyyaa ajaa'ibaati tunis. Waan jettee yaa intalatti jetteen ati jiruu haaree deemu deemtaa. Nama gartee haaree bira deemtaa. Haadha jaan. Sigalee nama haaree bira deemta. Jiruu haaree eegaluu deemta. Tanaafuu jetteen yaa intalatiyya dhiisi jetteen gartee haala hamaa jiruu bareedduudhaan gartee jaarsa kee dhaamsi isiin dhaamteef intala siitiif. Yaa intalatiyya jetteen atii tun abbaa kee dhiiftee ummaa tee dhiiftee obboleeyyan kee ka dhiiraa dhiiftee obboleeyyan kee ka dubartii dhiiftee deemtee gurbaa kana bira galuu deemta. Innilleen jeen jaalala keetiif je'ee abbaa isaa dhiisee haadha dhiisee obboleeyyan isaa dhiisee ka dhiiraatiif ka dubartiitis akkasumatti innilleen gartee isin lameen walitti dhuftanii jetteen. Si galee? Immoo jetteen atii tun jaarsa kee kana haala gartee inni gartee fedhu irratti waliin deem akkuma innilleen gartee mirga kee eegee haala ati feetu irra wajji deemtanitti. Idan asaaliibni gartee siirul halaal siirii halaal ta jenne tokkoffaa istiqbaalu tokkoffaa laaladhu misaayilli tokkoffaan isiin fayyadamuu qabdu istiqbaalu azzawjii jaarsa isii afaan bahuudha bilbashaashatil wajii fuula gallakkifamaan fuula das ja'uun Hulaa irratti jaarsa eegu. Akkami dubbiin tun? Kharaja arrajulu min al'amal, dalagaa irraa bahenni. Laala, isiin mana jirti, inni dalagaa irraa bahee guyyaa dalagaa oolee dhaabbachaa oolee. Ni beeytan, namayyuu gartee dalagaa tan waan isiin nama gootu si galee. Dhaabbachaa oolee dadhabee, makiinaa tanaas karaa kana gartee zahmaa yookaa'uu gartee jaamii jira. Karaan kun makiinaan heddummattee jechuu. Gaafa garii ammaa biyya garii gartee zahmaa yookaa'uu gartee jaamoonni jaamaan jiru, makiinaan yuu jetteetuma gartee makiina mana isaa dhaqa. Guma takkatti haa jennu, gurbaan kun dadhabee jira. Eessatti hafuura fudhachuu fedha? Mana isaatti hafuura fudhachuu fedha. Mana isaatti hafuura fudhachuu fedha. Makiinaa isaa kaafatee deema. Duuba makiinaa isaa kaafatee wayta inni deemu, maashaallaa, ta ajaa'ibaa ni dawwaltiif baatee, "Eessa geesse?" "Ga'ee, dhufutti hin jira." Tan dawwalle haa taatu, deemee dhufe. Dhufee hulaa dhadhawa. Ka dadhabate kun, ka laaffate kun, ka yaadda'u kun hulaa dhadhawa. Gizee inni hulaa dhadha'ee, فإذا هي ساهرة. Sigalee haati falfalaa gartee falfala gartee halaal beeytu qab ulaarra dhaabbatti. Ulaarraa fallaggooti kofaltee itti maramti, malluma tanarra takka dhungatti. Dadhabbiin kutte, dadhabbiin kutte, karasan kuttee un arku jechu. Ol seenaa, isii laalaa, bareedinni, tottolfanni, urgaan waan biraati. Achi jaa ilmaan isaan laalaa. Ilmaan isaa kun huccuu ajaa'ibaa tana itti keeysee, qaamarraa dhiixee tatta'an, itti maraman, kaan asirra ba'a, kaan achirra ba'a. Mana laalaa, manni kunoo gartee miskii moo maal jettaniin baakuura gonni kanaan urgeessite. Gidaarri cufti gartee urgaan waan biraati, waan fiif goote saniin gartee urgeessan saniin urgeessite. Manni ati kaanirraa bikka taanirraa bikka taan jijjiirti. Manni gizee inni seene haaree afaatti ta'a. Waaw jaa. Duuba taa'ee dubbii gartee wanni sani taa'ee taa. Ruumii taan keessa maaltu jira? Nyaanni duruu qophaa'e. Nyaata isaa nyaatee taa'ee hojii ta'a. Ta biraa taati tunta halaal tan tunta siirii halaal beeytu. Ta biraa taati isaa dadhabee dhufaa, laaffatee dhufaa. Si galee? Dadhabee akka malee gizee inni hulaa dhadha'ee, si galee, kaatee bantee achi teessi. Bantee achi teessi. Ol seenaa, ijoolleen diaper kaan udaa wanni diaper waliin martee, udaan achitti, kaan achi ta'a, kaan achi ta'a, kaan achi ta'a. Tiitichichi ba'u jaa ijoollee irraa. Ijoolleen huccuun xurii akkasitti teessi. Rakkisaadha jechuudha. Isiin daran, ijoolleen daran nyaataan jiru. Nyaata naa kanneen yoo jeen, kun lola achi keessaa fudhadhu, distii san keessaa harki sitti ejja, miilli sitti ejja, achi deebi fudhadhu. Namtichi kun guyyaa dadhabee laaffatee dhufe. Takkanaatu yoo manatti akkana eeyde, ماذا يكون? Maal ta'a kun? Mee maali wanni inni ta'u? Akkanaa kun gizee dalagaa manaa fixate, "Yaa Rabbi, kamiin ta'a?" jeeti. Ammaa saahibban isaa bira dhaqa, saahibban isaa bira dhaqa. Achumaan achi goraawu, achumaan achi gora. Mee jaartii Abii Muslim Alkhawlaaniidha. Abii Muslim Alkhawlaani jaaniiti, aalima guddaadha. Akkaan jaartii isaa jaalataa, akkaan wal jaalatan. Maal ummanni gartee jaalala ilaanga qabrii ja'a miti. Sigalee akka ajaa'ibaatti. Kana duuba Abii Muslim Alkhawlaaniin kun jaartii isaa bara jaalata. Wayta inni aalima guddaa, du'aa'iin isaallee lafan buutu. Yoo inni si darbatee, مع السلامة. Nama garii ka Rabbiin سبحانه وتعالى du'aa'ii isaanii godhuufi jira. Gabroota Rabbii ka Rabbiin du'aa'ii isaanii qeebaluufi jira. Kanaaf duuba Abii Muslim Alkhawlaaniin jaartii isaa bara jaalataa maal barsiise beektaa? Jaartii isaa wayta gartee ulaarra ga'e, abaada odoo hin geenye ulaarra Allahu Akbar ja, isiin mana keessa Allahu Akbar jettiif. Software inni download irra godhate kana laala, best software ajaa'ibaa 2017 sigalee software kanarra gaxamate. Inni waytanni achi Allahu Akbar jee, isiillee mana Allahu Akbar jetti. Hulaarra gizee ga'e, abaada gizee seene, Allahu Akbar jaa, isiin Allahu Akbar jetti. Hulaarra gizee ga'e, Allahu Akbar gizee jee, kaatee irraa banti. Irraa bantee itti maramtee laal, aalimticha kana hizaa bara jaalatti, hizaa bara jaalata. Kootarraa fuutee, kophee irraa baaftee, shaala isaa walitti dachaaftee, achi keeysee nyaata qopheessitee fi akkasi jiruu jiraachuu jiran. Oduma inni software kanaan nagayaan jiraachuu jiru, guyya tokko duuba warra tokko nagarreeti, warra gartee dubartii ganda keessaa ta hiikamte, ta mana namaa balleeysitu, akka teenyaa hiikamnetti gartee nutilleen irra dalaynaa sigalee software jaarsi kun irra gaxxama, nutilleen gartee ha software keenya irra gaxxamanna warra jiru tokko jira duuba ganda keessa. Afrikaa tana keessa qabi, Ameerikaa qabi, Kanaadaa qabi, Awustiraaliyaa qabi, Awurooppaa qabi, warra software biraa namaa gaxxamuu jira ganda keessa deemee duuba. Dubartiirraayis dhiirarraayis, dhiirarraayis ta'ati gartee biyyaa fidde, tiyyaa ati xiqqoo biyyaa fidatte sigalee akkama laalaniiti gizeetiif cinaa buuftee deemte. Yoo xiqqoo isiin xiqqoo taate laalanii, ay maali abbaa keetii jedhaniin, khalaas isiin gartee waan biraa keessa dhufaa jechuudha. Kunillee warra gartee vaayirasa addaan deemu. Idan duuba wayta isaan software kana gartee irra gaxxamatan, tiyyaan takka dhuftee Abi Muslim Alkhawlaanii jaarsa jaartii isaa vaayirasa ajaa'ibaa xag gootee kutte. Abi Muslim Alkhawlaaniin hanga danda'u antivirus irra gaxxame, software gartee godhe, antivirus gaxxame irra kaa'e. Kana achi maal godhuu dandeere? Laala, billaa aleekum, sigalee dubartii fi dhiira tanaas wooma xiqqoo takkaatu gartee isaan kan akka malee godha, isaan kan akka malee isaan godha. Kana duuba dhufte duuba Abi Muslim Alkhawlaaniin guyyaan jiru guyyaa isa bira dhuftee, isii bira dhufteetuma, "Akkam, nagee, fayyaa?" jetteen. Sa jetteen, "Ati jaarsi kee kun nama aalima, nama gartee kun fudhatama qabu sigalee Maawuyyee biratti, Maawuyyeen kun amiirul muuminiin ka biyya bulchu, Maawuyyee kana bira dhaqee, Maawuyyeen isa ni jaalataa, akkana akkana, ati mee sumaatu huccuus miicaafi, sumaa qoonqoos godha, ati mudhii usi kute, ati wanni biyya alaati biyyaa si fidateef ati akka gartee akka lukkuutti ilmaan falafaltuufi," akkas jedhanii. Warra akkas jedhu tokko nagarreete, warra akkas jedhuun dubartiitti dhufanii. Waminal ajaa'ib, sheeka keenya tokko Naayiroobii irraa deebe, maqaas dha'uun fedhu, maqaan dha'u garuu, Landan deeman. Waminal ajaa'ib, abbaan beeku ni beeka. Landan deeman bere, waan jiruu isinitti himaa, dhageeffadha. Landan deeman, muciyyoon gartee ta ajaa'ibaati. Muciyyoon isii warra Haramaayaati fuudha, innillee warra Haramaayaati, nama sheekaati, nama gartee achi Naayiroobii hojii turre. Ka'ee gartee Landan deeman, Ingiliz wayida deeman, waan ja'anii gartee Awurooppaa tanatti muciyyoo gartee Ingilizitti gartee dhalaan tun dheeyxe, hay ajaa'ibaati, ati usteetuma isaa horta sigalee, ati usteetuma isaa horta, ajaa'iba qabdaa, gabbayyi, atis kaawwanni godhadhu, akkaawuntiis godhadhu, mitiqishoo maarree godhadhu. Wayita isaan akkas ja'anii, "Hin godhadhu," jetteen. "Hin godhadhu," jetteen. "Ee, taayeetiin isaa hora," sigalee xaggootee sigalee misaayila defense misaayilii ka ajaa'ibaa kanaan dhoyte. Eega guyyaa saniitti hin dhufne duuba. وهكذا ما شاء الله. والله يا إخواني إني نيس nama ajaa'ibaati, nama miskiina ajaa'ibaa, nama addaati. Rabbi gartee umrii isaan haa dheereysu isaan lachuu. وهكذا يا إخواني. Een godhu jetteen, een godhu abadaa, kamittiin godha, kamittiin godha jetteen. "Na'am, jaarsa kiyyaa bar," jetteen. Ilaala yaa obboleeyyan, amma jaartii Abii Muslim Alkhawlaanii itti dhufte, waan jetteen, "Sa'ati," jetteen. "Laal, ajaa'iba qabdaawwati, jaarsi kee dhaqee asii fuudhuu dalayduu, dalayduu harraa asii fuudhuu Maawiyyeerraa. Dalayduun tun huccuu isaatis ni miicciti, teetillee ni miicciti, qoonqoos ni gooti, ati usteetuma taa'u." Amma gaa hangana vaayirasatti darbite, antivirus anfirraa dhorkuu hin dandeenye. Vaayirasa xaq gooteeti biraa kutte. Dubartiin bargaa gizee ganda dheeyde takka, gizee nama bira oolte lama. Gizee namni manatti itti dhufe halkan si jijjiiramte ati. Jaarsi garii maal godha beektaa? Gizee isiin ganda dheeyxee dhuftee agarre mana jaarsa jaarsa namaa agarre ittiin. Jaarsa namaa agarre hii kama gartan kama gartan jaarin illee aaree beektaa? Hayyee, duuba beektaa, waan hedduu nama dhaasisaarraa amriin dhiiraatii fi ta dubartii tun wama ajaa'ibaati, wallaahi. Hedduu gartee waan ajaa'ibatti wama addaa ka deemu duniyaa tanarra jechuudha. Kana duuba gaa Abi Muslim wal Khawlaaniin akkuma bareetti hulaarraa karrarraa Allahu akbar jee, namni jalaa deebisu hin jiru. Si galee, software ri vaayirasni seenee, vaayirasa seenee kana gartee eeysaan seenee hin beekunni. Hulaarraa ol seene, abaada ol seenee Allahu akbar jee, deebisaan hin jirtu. Hulaarra dhufe, Allahu akbar jee, deebisaan hin jirtu. Ajiib. Hulaa dhadhabe. Hulaa gisee dhadhabe, hulaarraa banteetuma moggaa teessee muka tokko fudhattee dachii kana godhaa. Ay, maali jeen, maali jennaan jettee laal. Cal jette. Maal taate jee. Ati kana kunoo gartee maawuyyee bira fudhatama qabdaa. Ani kunoo gartee huccuu tee micuun mudhii na kuttee, nyaata kee godhuu mudhii na kuttee, ani kunoo akkana akkana yaaboo yaaboo ogguma takka kana jee milaan. Allahumma jee, yaa Rabbi jee, nama naafi jaartii tiyya jidduu seenee akkanatti jiruu tiyya balleesse, yaa Rabbi jedhaamsi jee duuba. Wallahi duuba aaree booyee jechuudha. Laala, namni kun ni kannama, dhiiroo dubartii ni kannamti, dhiirti tun ni kannamtan. Nama miskiina bultii namaa jidduu seentanii jechuudha. Miskiina gartee bultii namaa jidduu seentanii ni kannamtan, ni darbamtan, wallah yaa ikhwaanii. Waan jee duuba gartee ol je'ee, yaa Rabbi jee, nama naafi jaartii tiyya jidduu seene. Misaayilli inni qabu kanumaa beekadhu, yaa Rabbi jabeessi jee duuba. Intalti wa min al-ajaa'ib, bar waan ajaa'ibaati, bar qissaa gartee ajaa'ibaa ta'aali manni. Intalti duuba ganda taa'u jirti obboleeyyan siitii hoji. Ifaan ifee jira. Ifaan ifee jira. Waan jetteen intalti oduma teessuuti, "Abomaa ifaan nu dhaamsitan?" jetteen. "Aboo, ifaan dhaamsine, nurraa usayi, ifaa kun ifu jiraa bar" jaaniin. Rifatte duuba. Allahu akbar jettee duuba. "Alla, dafaa mana Abii Muslim al-Khawlaanii nageessaa" jetteen. "Dafa. Dafaa nageessaa" jetteen. Fuudhanii geessan. Tayyan qabne tana gartee harkisaa qaqqabachiisaa ol seenteetuma booche duuba. "Yaa sheekh," jetteen. "Yaa boo, anaa balleeyse, yaa boo, ittiin deebi'u, yaa boo, Rabbi naa kadhadhu" jetteen. Akkasi gaannillee rifatee Rabbi kadhatee halkan cufatti dhaabbachaa bulee, akkasin Rabbiin ija baneef. Rabbiin ija baneef. Idan duuba warri gartee vaayirasa gartee ganda keessa gad lakkisu. Jaarsa hanga danda'u antivirus irruma gaxxama. Taa'ee dubbii namaan dhagayin. Taa'ee gandee yoo dheeyte gartee akka gandaatti hin jiraannu, akka keenya jiraannaa, taa'e kanan ta'in. Akkana ja'an. Si galee? Akkasuma kusii miti. Hanga danda'u inni silaa humna isaatti antivirus irruma kaaya. Walaakin immoo warra gartee penetrate godhuu jira duuba, defense misaayila ajaa'ibaa kanaan dhufee penetrate godhuu jira. Idan duuba yaa ikhwaanii, dubartiin dhiirtinis dubartiinis dhiiroo waan akkanaa irraa gartee namni kun if eeggachuu. Wanni kun halaaka, bultii namaan balleeysin. Atis ka dhiiraa inta gartee bultii qabdu dhaabbadhu jalaa. Atilleen yoo gartee jaarsi kee si hiikee, ati gartee firraa si galee akka feete taatee ganda keessa namuu wanni si jee, bultii namaan balleessin. Bultii namaan balleessin. Adabarraa godhi. Bultii tee mustaqbala, bultii tee fuula duraa yaadi. Yaadi jechuudha. Idan duuba Abi Muslim al-Khawlaaniin duuba Rabbi kadhatee, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee ija san deebiseef. Idan duuba yaa ikhwaanii, istiqbaaluu fuula gartee deebi'u, intalti tun sihrii halaal fayyadamtee wayta isa hulaarratti agarte gartee seeyxee kofaltee urgooytee wayta akkasitti eeydu, namtichi kun gartee gurbaan kun, jaarsi kun akkam taha? Gandattuu ni goraa? Hin goru kun. Gandattuu goruu hunda qabuu kaa. Akkanatti eegu jirti. Sigalee? Akkanatti eeydi. Kuni bar hafarfataan makiinaa kaafatee dalagaa irraa dafee gartee mana isaa galuu fedha. Ka mana isaa ganda goroo. Isiin warra oofaa dhayti duba. Sheekha sheekha siirii bira dhayti sheekha sheekha. Maal? Yaa sheekha kiyya jechuudha. Labbayka jaan gartee hayyee. Sheekha sheekha mee jaarsa kiyya waa naa godhi. Maaliin itti godha? Akka ana malee gartee nama biraan jaalanne. Akkasi malee nama biraan jaalanne ati tottolfattee bareeddee maal jettee haala kee wanni jettee hin qabattu jaarsa kee jennaani. Ani ilmoo luusisaan dhaqqabuu jetteen. Sii galee? Ani ilmoo luusisaan dhaqqabu akkuma inni na jaalatu naa godhi maan san gartee tottolfataa fi maarreen dhaqqaboni. Laal. ومن العجائب سير الهلال تنرى dulloota gartee dubartii gartee amata shantamii ta tottolfattee rifeensa kaawiyaa godhattee maal jettee jaarsa kanaa gartee itti wanni jettuu jira jaarsa laal isiin amata shantami laal amata shantami inni akkasiin nama guddaa tottolfattee bareeddee bira teessi haya ati taganaa ta amata soddomii ta amata soddomii shanii ta amata diidamii shanii lamaa sadi gizee dhalte wanni ati istooppi gootu si galee misaayila kee ka fayyadamtu san yoo dhiifte eenyuun boocha mee ati eenyuuni boocha galee namni ati boochuun kun eenyu dhiiroo kunoo kana takka maarree jalaman kunoo kana maarree ta'e kunoo kana narra fuudha kunoo kana maarree ta'e dhuga dhiirti gariitis kanuma gartee karabbii gartee wanni godhe bargaa yoo gartee ajmalu nisaa bareedduu qaba walaakin immoo yoo deemee haraam dalage yoo tunillee musiibaa si galee idan duuba yaa ikhwaanii sihrul halaal kana gartee fayyadamuu qabdi dubartiin kuni waan gartee isaaniif kennamu meeshaa ajaa'ibaati ta rabbiin isaaniif kenne ta yoo akkanumattuu gartee yoo tottolfattee ala baate bareedina isii kanaan dhiirti meeqa gartee kana akka malee taatu bareedina isii kana yoo gartee appilaa irra goote yoo mana keessatti as jirti as hin jirtu jechuu Tanaafuu duuba yaa ikhwaanii amma namni kun gartee sihiriidhaan biyya alaa kana keessatti sihiriidhaan sihirii wali godhanii falfala haraami mamnu'a shari'a islaamaatti kufrii nama kafarsiifti. Adeemtee sihirii nama gootus ka sihirii nama godhus amma nama hedduu kana dhamaasan biyya alaa kana keessatti sihirii tanaan. رب سبحانه وتعالى وما كفر سليمان جي ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر جي رب سبحانه وتعالى. قال ايه سمير عافي نخا بودر دبنا جارس نخا مرة بوزو دي بودر دبنا في بودر بودر تنافو دوبا سحرين تن تغرتي دوبرتين فيدمو قبدو أساليب غرتي بريدة خادات إن شاء الله الرافسر دامنا خطا لمدا برولي ديفنا أما إن شاء الله وري غافي قبدن غافي غافدا أسرت دامنا إن شاء الله خطا لمدا برولي ديفنا بإذن الله يا رب إن شاء الله برو غرتي خطا لما فارتي ولد ديبنا الراف إن شاء الله قافي نمني قبدن قافي قافتش من ديسني أكس إن شاء الله أكس ورا قرتي سوفتوير نجيا قرتي جارتينيس جارسرة قتم قبدي قال جارسينيس قرتي خرجيا رتي قتم قبايچو أكس مال جت بعد الآن بريدينا Dubartiin bareedinaaf gurra isii gartee gurra isii achii achii sasuu asiis akkanatti urtu gartee akkamii? Ati ma hiraarte? Ati tokkicha isiin urte san itti kaayiif kaan isiin itti haa kaayyattu akkas feetaami? Egaa achi urattee achi urattee achi uratti si galee isiin ziinaadhaa bareedina isiitiif shari'aan isiin dhoorkine. Si galee gurra isii kana gartee urattee gartee irra gurrachuu dandeessi. Ati wanni hiraaru jirtu amma tokkichuma kee tokkichaa san itti biti, tokkoo fi lamatti itti biti, kaan itti haa bitattu akkasiimi. Akkas jedha kulli haal dubartii waan jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti awaman yunashsha'u fil hilyaa jeen. Awaman yunashsha'u fil hilyaa faayuma irratti guddatte dubartiin babbareeduu tottolfachuu. Tottolfanni isiin kun faayinni isii kun immoo gartee wanni irratti shari'aa irratti gartee deemuu qabaa jechuudha. Bareedina. Ganamaan gartee gumee gartee isii tana wayitarraa dubbatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala faaya ajaa'ibaati. Tottolfattee daqiiqa meeqa guutuu tottolfattee bareeddee baati. Tottolfata irratti gartee dhalatte. Xiqqeenya irraan gartee isii xiqqoo gurra uraniif. Wallaahi ta funyaanii tun dubartii tana funyaan wayita urtee isiin itti keeysee daran ziinaan isii daran bareeddi. An ta funyaanii tana hin beeku. Ta funyaanii tana gaafa paaltookii sanuma gaafatanii amrii gartee funyaan urachuu tana bareedina yoo gartee gaa funyaan urtee sigalee achitti gartee jaarsaaf itti keeysee mana yoo teeyse akkas gizee ala baatu immoo yoo irraa baafte. Alaa kulli haal ani daliila ittiin qabu ta funyaanii. Ta funyaanii daliila ittiin qabu. Yoo gartee faaya jala gartee naqa yoo ja'an faaya bareedina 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 gartee ziinaa isiiti yoo ja'an jala seenuu mala akkas akkas inshaalla. Aya obboleettiin tayya takka waan jettee Samiiraan reefuun tana jaarsa gartee namarraa hiikuu dide akkamii hiikanii ajaa'ibaa bara. Jaarsi kun maa gartee ati hiifirraa hiikuu barbaadde? Inni kam si godhe? Dirqama wanni kun gaafatamuu qaba. Akkamatti kan nama hiikuu dide deemi achi dhaqi ifirraa hiiki jechuu hin danda'amu dhoorka shari'aa islaamaatti. Leannahu xarafa lameen irraa amma isiinis ni himatti kunoo akkana na godhee akkana na godhee akkana na godheetti. Innilleen isiin akkana na gootee akkana na gootee akkana na gooteetti je'ee gartee himata. Isaan lachuu asiif as keeyseeti si galee asiif as kaayee qaadiin maali rakkoon teessan je'ee gaafata. Je'ee gaafata. Leannahu waan kana diippilii waan hin beekneef dubbii jaarsa jaartii dafanii fatwaa godhuun hin barbaachisu. Dubbii jaarsa jaartii odoo gartee hin gaafanne saayidii lameen odoo hin gaafanne dafanii murtii godhuun hin ta'u. Hin ta'u shari'aa islaamaatti. Akkas si galee na fakkaata. Aslan immoo yoo miidhamtee shari'atti wanni jiru. Wanni jiru yoo ati gartee isa kana maal irratti si gaafataniiti achi booda shari'aan furmaata sii kenniti. Furmaata sii kenniti. Qaadii jira akkaataa gartee sitti onni jaanii jechuudha. Akkas jazaakillaa khair jazaa. Sheekha Siiriin as hin jirtu. Eessa? Biyya alaa moo? O biyyuma alaa guuttee mi boleesso? Biyyuma alaati namni waywaachuutti hin jiru. Ameerikaa qabi, Awustiraaliyaa qabi, Maali qabi, Kanaadaa qabi. Numa jirtu? Sirri jirti, sirritti. Ati irraa quban qabduuti. Taleeydeetuma galtaan saa ati irraa quban qabdu magaalaa. Egalee saa'ira warra falfala godhu warra addaa kanaa jiraa mi boodis. Egalee ka Awustiraaliyaa irraa biyyatti gartee namatti onni godhu. Biyya cufa jirti siiriin. Sheekha sihiriin tun bahar gama ceetee nama miti. Sihiriin akkatti nama miitu bahar gama ceeteetii miti jechuun sihirii wanni si godhan rasuula salawaatu rabbi islaam alayhi Labiid ibnu Asam al-Yahuudi ergamaa rabbii akkamitti itti godhe beektaa sihirii Yahudaan beektaa dangerous ta'uurraa satalaayitii ilaaladhu mana rasuulaallee seenanii jira mana rasuulaa keessaa nama qaban laalaalame rabbumaatti hiise malee mucaa gartee rasuula salawaatu rabbi islaam alayhi khidmaa godhu isarraan gartee rifeensa gartee rasuulaa irratti gartee siiriitti godhan huccuu teetii irratti siirii si godhan jaartiin tee huccuu teetii irratti si godhuu dandeessi Feetu rifeensa irratti si godhuu dandeessi. Feetu waan feete irratti si gooti. Dhiirtiinis akkasumatti gartee nama kana akkasitti itti godha. Jaartiis akkasumatti huccuu isii irratti, rifeensa isii irratti, mushuxa isii irratti siirii wali godhan. Akkas siirii wali godhan. Karaa hedduun jechuudha. Kanaafuu malee achii gartee biyyarraa maal irratti godhanii sirra wanni godhan. Kanaafuu falfalti gartee siiriidhaa hedduu badduudha. Ta rasuulaa salawaatu rabbi islaamaa alee akka malee gootee immoo rasuula salawaatu rabbi islaamaa alee haadha mana isaatii wajjin rafe moo rafne adda wallaale malee quraana waayii itti bu'u sirri beekaa sirri daawaa godha. Ni dhukkuba immoo akhiira wayita gartee du'u rasuulli siirii gartee yahudichi gartee na godhan santuu hidda onnee kiyyaa gartee na mure je'een rasuulli salawaatu rabbi islaamaa alee Aayishaa harka isii irra du'e. Aayishaa ummul mu'miniin radiyallahu anhaa. Tanaafuu akkasitti Jibriilii fi Mikaa'el dhufanii dawaas kennanii fi bikka isiin itti awwaalamte cufa himanii fi dhaqee baasee darbe rasuulli salawaatu rabbi islaamaa alee. Akkas siiriin baddu jechuudha. Akkasi gaafiin Samiiraa diipilii gartee wanni gaafachuu feeti. Isiinis gaafatamtee rakkoon sii maali? Si galee waan jiru diipilii malee kanumatti jaarsa gartee nama hiikuu dide. Achi dhaqanii firraa hiikan jennee gartee waan wanni jennuu miti. Akkas isiillee gaafatamteeni yookaan gartee sheekootti jirtu. Itti dheeyitee waan kana himtee qaadiin laalee rakkoo isaas yaamee si galee qaadiin jechuudha. Rakkoo isaatis maali isiidhaan maalirra gartee isa kana ofirraa hiikuu feetee waan jiru lafa keessee akkasitti gartee irratti murtiin godhama. Akkuma gartee jaartii Saabit ibnu Qays waan jetteen anaa fi Saabit harkaa isaan fedhu sigalee akrahu fil islaami kufran jetteen. Silaa sodaa rabbiiti malee silaa fuula irratti hin tufu. Akhlaaqa isaatiif diin isaatiif immoo hin jibbine. Jibbe jetteen harkaa isaan fedhu. Nama gartee nama jibbe jedhu gartee hojii jiraadhuun wayitaati. Wayita kana Rasuulullah islaam ataruddiina hadiiqatahu ooyiruu isaa ni deebiftaa fi kan inni maharii sii kanne. Doolaara isaa 4000 ni deebiftaa fi jechuu bar dubbiin. Doolaara 3000 isaa ni deebiftaa fi 2000 ni deebiftaa fi eeniin deebisaaf. Ooyiruu isaa kunoo haa fudhatu haa na hiiku. Ooyiruu fudhadhu xalliqa haa hiikii boo jeen. Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi ni beekaa jechuu. Yennaa nama gartee ufuuf jee gartee hin fedhu jaarsa kiyya hin fedhu jee dirqii wajji jiraadhu jechuun hin jirtu. Hin jirtu. Hin jirtu shari'aa islaamaa keessa. Akkas. Sheeka nama tottolfatee nama biraa gadi hime. Bareeddu tolchi mee wanni bareedduu Harargee barruu qacooloo tolchi. Naan galle barruun ta'e. Dhalaan waa meeqaaf filatamtii gaaddisa dhugaa. Dhalaa tunkahul mar'atu li arba'a. Dubartii waa afuriif fuudhanii jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Bareedina siitiif ni fuudhan. Qabeenya qabaachuu tujjaara siiti ta'uudha akaawuntii gartee wayyaa yoo qabaatte kophee jala fixxee fuuta lama ji. Sadaffaan maal? Yoo warri isaanii warra nagayaa ta'e ni fuuta. Sadii miti afraffaan diin yoo qabaattee fuuta. Walaakin tana keessaa fadfar bidaati diin taribat yadaak. Ta diin qabdu filadhu harki kee lafaa qabatu jechuudha. Tanaafuu ta diin qabdu filatta. Yoo diinis qaba. Ajaa'iba baay'ee konneekshinii rakkoo qabaan saarra'e. Dhageessanii mee takka takka. Ni dhagamaami ni citaa. Nu kabajee kanuma gartee hajaa teenya eega fixanne. Umaatii miti. Maalirra jira sa? Enaam yoo gartee diin qabaattee bareedina qabaatte ni filattaa jechuudha. Nuuru lana nuur. Akkasi waa afran saniif gartee dubartii fuudhanii awwa tiyyaan tun qabeenyaas ni qabdi tiyyaan tun bareeddu kaan akkana ja'a khalaas akkasuma fuudhan. Akkasuma gartee namu akkasiin namuu gartee fuudhaan je sheeka tan funyaanii waraannatan tun hoo mee akkam hay ta funyaanii irra maali funyaanuma bobbaatanii irra eegaa Mee suuta suuta suuta. Wanni tigaa walumaa kun dabru jirti, yani wal jalaa wal dabru jirti. Kam goone eegaa? Sheeka, jechi tee, jechi kee baay'ee namatti tola. Hayyee, inshallah. Jazakallah, baarakallah fiik. Mee wal jalaan katabinaa, obsaa gutak wal jalaa dubbiseetiin isinii deebisa. Naa obsa. Akkasumas sheeka keenya, mee bishaan, ee bishaan na bira hin jiru. Inshallah, uma lakkuma gartee wanni taana uma. Sheeka, dubartiin kottee dheereessuu yookaan rifeensa ishee qeensa dheereessuun waadaa muddul habashaa jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamaa alayhi. Shari'a islaamaa keessa hin jiru. Qeensa dhedheereessanii gartee wanni godhan, ka dhiirtiinis ka asii kana dheereessanii wanni godhan, ka dubartiinis qeensa dheereeffattu, laa, qeensi ciramuu qaba. Galee, qeensi ciramuu qaba. Qeensa isii gubbatti ammaas dubartii hedduu wallaahi annumaan harkaa, wallaahi yaasima Finfinnee tana faa yoo ilaalte, ijaaba uffatti dubartii gartee ta Somaalee qabii, ta gartee Silxee fi ta Guraageetii fi ta ammallee ta Oromoo tana qabii, hedduu sinaa isan gizee magaalaa wanni jaan amooruma tana irratti agarta. Amooraa tana akkamitti itti himtame egaa? Akkamitti himta? Amooraan tun gartee salaata sii gartee dhugu 100 salaataa ooltu, salaanni sii faayidaan qabu lenna'u udu'aaf hin ta'u, qeensi gadi hin seenu bishaan si galee dubbii amooraa tana. Tanaafuu qeensa gartee yookaan kottee gurguddisuun mamnuu'a, shari'a islaamaa keessa hin jirtu jechuudha. وهذا مد الحبشة galee ablee habashaati jee Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi warra gartee amaara biyya teenyaa kana. Aya, استغفر الله رب. Sheekha, anaa fi abbaan mana kiyyaa yaada tokko irratti wal dhabne. Ani mi mi miidhaa nutti fida jedhee yaada san deeggaruu yoo dide, amrii isaa hin goone ni maasha Allah. Amma anaa fi abbaan mana kiyyaa wayirra wal dhabneet, wanni ani gartee lakki hin ta'u jedhuun kun naa fi isarrallee gartee miidhaa fidaa jette, naa fi isarrallee miidhaa fidaa. Ani immoo wanni kun gartee nun barbaachisuun jaan, inni gartee umaan qabu jaa, wanni kun miidhaa nurra fida yoon gartee waan kana isa oppose godhe, amrii isaa hin goone niin ja'amaayi. Si galee? Laal, waan kana laali. Ati ka waan kana gartee wanni kun yoo miidhaa fide, isumaa booda barnootatti wanni ja'a, isumaatti goddaama. Si galee? Waan kana silaa ati deeply na addan baafne, adda baasuufillee si mijaa'uu dhabuun malaa yookaan gartee adda baasuun feene. Anillee waan hin ja'u, asirratti yoo dandeeyse suuta gartee amansiisuuf tattaaffii godhi, yookaan immoo amruma isaa malee waa takka wanni godhamu hin jirtu. Amruma isaa wanni ni siin jee malee maaliif yoo dandeeyse ibsii fi suuta gartee wanni kun akkanaa, wanni kun akkanaa, side effectiin isaa akkanaa, wanni kun akkana jettee waan silaati oppose gootu san gartee yoo ibsitee fi akka isaa galtutti yoo gartee fudhachiifte, fabihaa waniima qanani, maashaallah. Yoo immoo gartee lakki inni ta'u yoo jee, firraatti dhiisi, amruma isaa godhi bakka akkasi. Jazaakillaa kheer jazaa. Immoo wanni addanaan baafne beekadhu. Wanni yoo addana baafte, wanni kun maali, wanni kun shari'aa yoo gartee waan shari'aa taate, waan shari'aa khilaafu taate galee, waan shari'aa khilaafu taate, amrii shari'aa laa xaa'ata limakhluuqin fi maasiyati ilkhaaliq. Jaartiin amrii jaarsaan gootu dilii irratti, haraam, waan rabbiin dhoorkee irratti abadan. Sigalee, masalan fakkeenyaa, kootu arraan tana rifeensaas gad lakkisi, sigalee huccuu gara gartee wanni tana uffadhu, magaalaa hojii baana yoo jee, baaxila, hin ta'u. Jaarsa akkasii abadan jaaniin hin ta'u jaaniin. Laa xaa'ata limakhluuqin fi maasiyati ilkhaaliq. Galee dilii irratti amrii jaarsaan godhan waan rabbiin haraam godhe irratti abadan dhiifama jaaniin jaarsa hin jiru jaanii wanni akkasii laa xaate makluuqin makluuqaaf ee jechuun hin jiru waan rabbiin haraam godhe irratti akkasi jaartiin amrii jaarsaa sanii alatti gartee ni gooti jechuudha. Qubee barra. Haya. Akkasi tanaafuu insha Allah mee barruun laalu jiraayyee. Obsa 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 waliin tuqinaa waliin tuqinaa gaa. Waliin tuqinaa insha Allah isin cufti obboleeyyanii wal kabajaa wal jaaladhaa bikki tun gartee masgiida ta'uun irraanfatinaa barruunis waliin arrabsinaa sheem qaanyi gaarii miti maaliif naan bikki tun bikka barnootaati bikka namni wal arrabsuu fi bikka namni wal asit bikki tun bikka namni wal jaalatu bikka gartee namni kun yoo dogongorellee lakki wanni kun akkana jettanii walitti himtan malee wal arrabsuu fi wal tuquu hin jiru namuu qalbii bareedduudhaan namuu gartee onnee das jettuun qalbii das jettuun qalbii rahaadhaan gartee deemee rafuu qaba deemee rafuu qaba akkasi obboleeyyan kiyya jazaakumullah kheer jazaa rabbi jecha isin jaaladha waliin tuqinaa waliin arrabsinaa as keessatti waliin tuqinaa insha Allah jazaakumullah kheer jazaa baarakallahu fiikum usaatuma gartee waa gaafadhaa usaa waa caqasa ka waan gaafannees usii caqasii naman tuqinaa please waliin arrabsinaa namni gartee wallaalaa yoo ta'e onni jees nama jarjaraa yoo ta'es suutuma gartee itti hima ee lafti amma guyyaa amma gar subii bar gizeen an seenu san subiidha subii salaanneetuma gartee xiqqoo dhaabbannee seen amma gartee kun ganama nu bira sa'a takkaa fi rubu julebii mee gaafii ta'e laalutti hin jiraayyee reefu ol dabarte yoo amma ol oofeetiin laalu jira gaafii insha Allah abshir niin deebisa cufa sheekha dhiifamaa akkaataa janaabdaatti dhiqatan nuuf himii haya numaan hima kalees numaan hime ammaas numaan hima boodallee ammaas yoo kabiraa dhufee gaafates numa himna numa himna maaliif jennaani namni kun kaan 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 gartee booda waan dhufu jecha ammaan dhageewu akkasi janaabdaa irraa akkitti dhiqatan namni tokko amma ni janaabdawaa wayti janaabdee ammaa janaabdaan tun amma tajaartii hojii rafan haadha manaati hojii amma ammoo ta firra manaamani firra yoo manaamtee bishaan firratti agartee kaatee qaama dhiqatta akkaataan itti qaamatti dhiqattu harka keessa deemni dhiixaa qacoollotti harka keessa deen dhiixeeti janaabdaa irraa qaama dhiqachuu deemta harka sadeen eega dhiixe booda zakara kee dhiixa maniyyii gartee sirra bubu'ee gartee dhiixee eega irraa baate booda yoo saabuna qabaatte saabunaan dhiqatta saabunaan qacoollotti harka kee dhiixee eegasii duuba funyaanitti gartee gusadi afaan lulluuqattee funyaanitti gusadi ol fuuf jettaa harka bitaatiin gad deebiftaa ammaas ol fudhattaa harka bitaatiin gad deebiftaa gusadi gootee fuula kee dhiqatta eegasii harka kee dhiqatta harka gusadi fuula gusadi harka kana dhiixa gusadi rifeensa masii godhuu ni dhiifta riwaayaa nasa'iiti dhaggeeffadhaa qajeelootti rifeensa masii godhuu ni dhiifta chirraa fuutee asitti deebiftee asitti godhuu ni dhiiftaa miilallee ni dhiifattaa eegas booda mataa kee rifeensa kee dhiixa gara mirgaatiin eegaltee dhiixee eega dhiixe booda qaama kees gara mirgaatiin finna hiixee dhiqatta eega dhiqatte booda qacoollotti jechuu achi baatee miila kee dhiixa jechuu akkanatti dhiqatan janaabdaarraa janaabdaarraa akkana dhiqatan rifeensa san massii godhuun wayita udu'aa boodachi jala seenaa achitti dhiiftaa jechuu kana kaniin gartee ila amma isiniin himin riwaayaa nasa'iiti riwaayaa nasa'iiti akkas yatawadda'u akka udu'aatti gartee udu'ata rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi janaabdaarraa wayita qaama dhiqatu jechuu akkasi sii galee nama fakkaata Nurassan Muhammad akkasi ayyee ayyee insha Allah wama hedduu walirraa barannaa insha Allah jazaakumullah sheekha bakka kitaaba laalan dhaqan dawaa godhachuu shirkiidha dawaa fi ilaalama xibbii yoo jaan kitaabu xibbii yoo jaan xibbii yoo jaan duratti namu waa nama godhuu se'uu turre nutuu gaafa ijoollee xibbii yoo jaan kitaaba dawaa jira shari'aan islaamaa tun beektaa dawaa ajaa'ibaati amma zanjabiil faayidaa zanjabiil kana yoo himnee ni ajaa'ibdan Faayidaa zaytu yoo himne ni ajaa'ibdan. Faayidaa gartee muuzaa yoo himne ni ajaa'ibdan. Muuzni faayidaa guddaa qaba. Kitaabni ni hima kana cufa. Kitaabni dawaa jechuudha. Ati masi dhukkubee yoo dawaa gartee sheeka tokko bira dhayite, sheekni kun sheekuma siiriitii fi maarra hin ta'in, sheeka gartee dawaa beeku ka Rabbi sodaatu, dawaa immoo siif godha sii dhukkube. Galee dawaa kintaaroot faa, dawaa gaastirik faa, akka adda addaa. Dawaan kun dawaa gartee qiyaasatti nama beeku. Sheeka kana gartee dawaa godhu yoo san bira yoo dhayite humaatii miti. Humaatii miti. Sheeka gartee falfalaa fi siirii fi waa laalu bira dhayinaan kasaarteeti. Tokko gaaf tokko biyya badee gartee kaanii dhaqanii qumxaa isaa fidaa jee, mucaan asii ka'ee gartee Soomaaliyaa bade. Qumxaa isaa fidaa koottaa jeeni, qumxaa sanii waa qara'ee deemaa fannisaa jee mukatti. Mana isaaniitti jechuudha. Fuudhanii fannisanii mucaan fiigaatuma dhufe. Fiigaatuma dhufe. Waadaa shirkii. Jinni wajji walitti dalagatan isin jenne isin himne amma durallee. Sheekha, waan fuula dibatan kun akkami mee? Wanni fuula dibatan, ikhwaani, makeup fi maalii fi maal gartee waan dubri gartee fuula dibatu, ta ficaa gartee ta gurraattiin adii ifu gootus, تغيير خلق الله. Wanni fuula dibatan immoo dibattee akka aduun onni isin goone dubartiin dibattu umaa umaan qabu, umaan qabu jechuudha. Kanaafuu wanni fuula dibatanis ta gartee dhoorkaa jira, ta gartee ta umaan qabnee jira, ta haaraamee jira. Akkas tana ni beekan, namuu ni beekan, tana namuu ni beekaa bara. Tana dubartiinuu fatwaa siif gootiimi. Ustaada, haatii haadha tiyyaa yaa yoo mar mara marata mari'atanii sadaqaa yoo baasan ta horii qalanii jechuun haadha haadhateetiitu gartee itti ergitanii sadaqaa isii baasa akkas jechuu keeti. Mari'atanii sadaqaa yoo baasan ta horii qalanii ati sadaqaa yoo baasan humaatii miti. Beeta, sadaqaa baasuun humaan qabu. Warra soddaatti kannitee sadaqaa baasaa yoo ta'enis humaatii miti. Akkasi garuu dubbiin addanaan baane. Siiriin nama tuquu akkami beekanii? Namni kun ni dhukkubsata, haakima kaan dhaqa, kaan dhaqa, waa takka ni dhamaafti, akka malee gooti. Sigalee hanga gartee namni kun wallaalee. Garuu masila wanni takka waan ni jira, yoo san baaba san gabbanne namni wallaalaan fitinaatti ta'a. Saniifiin gartee dubbachuun feene. Waan garii ilmii garii dhooysuun ni jirti, beeki. Namarraa ilmii garii namarraa dhooysuun shari'a Islaamaa keessa ni jirti. Sigalee akka gartee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه Mu'aaz ibnu Jabal maal jeen? يا معاذ، أتدري حق الله على العباد؟ Haqa gartee Rabbiin gabroota irraa qabu ni beeyta? الله ورسوله أعلم. Rabbi fi rasuulaa beekannaani, haqni Rabbiin gabroota isaa irraa qabu akka isa gabbaran addatti qulqulleeysanii jechuu. Haqni gabroonni Rabbi irraa qabu hoo beeyta jennaani, jannata naqu, Rabbiin سبحانه وتعالى jannata naqu, namni لا إله jee, من قال لا إله دخل الجنة jennaani jee himeef. يا رسول الله، namaaf nama gammachiisuu jeen himee jennaani, laa jeen, hin himin jeen. Irratti hirkatanii gartee ibaadaa dhiisanii hin himin jeen Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Mu'aaz wayta du'u deemu hime duuba hadiisa kana, hadiisa kana gartee hime jechuudha. Sheekh, foon dheedhii nyaachuun haraami? Foon dheedhii nyaachuu kana gartee Islaamummaan hin beeytu. Si galee? Wanni beeytu Islaamummaan foon bilchoo dheeyti. Foon dheedhii gartee Amaaraa beeka, aadaa Amaaraati. San jedhaa uummanni keenya illee baree foon dheedhii kana gartee wanni qabata itti tuqatanii nyaatan. Si galee? Mixmixaan qabatti tuqatanii nyaatan. Walaysa aadaa uummata keenyaallee miti, aadaa Islaamaatillee miti, aadaa uummata keenya Oromootillee miti. Akkas aadaa uummata biraati kan nuti dhaalle. Kanaafuu Islaamummaan irraan beeytu foon dheedhii nyaachuu. Foon dheedhiin rakkoo hedduu qabaa. Foon gartee kan loonii faan dhukkuba. Foon dheedhii gartee nyaachuun takka gartee maal jedhaniin raammoo gartee koosomo maal jedhan gartee nama fitti. San gubbaan gartee foon loonii guyyuu nyaatina. Ammaas foon loonii guyyuu nyaachuun dhukkuba. Yeroo takka tan nyaachuun humaan qabu, shari'aa jee beek. Guyyuu nyaachuun dhukkubaa beekadhu. Foon loonii, foon loonii yoo ati gartee daftee si dafee si dulloomsaa takka. Foon loonii lamada yoo ati qabbana qabaattee, qabbana si sharafsaa, qabbana gartee miilaa fi kana kana gartee. Tanaafuu foon loonii waa hedduu irratti gartee dhukkuba hedduu qaba galee. Akkasi foon loonii illee nyaachuu heddummeessina jiraa, nyaachuu dhiisi. Sheekha, du'aa'ii mana fincaanii yoo qara'u hin beekne saniin bahuuniin ta'a? Du'aa'ii mana fincaanii kaa "بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث" jetteeni miira bitaatiin seentaa. Du'aa'ii mana fincaanii hedduu si fayyaddi. Wanni si fayyaddu awraas keetii fi awraa keetii fi jinni jidduu gartee waa takka sheeyxaanni waa umaa sin godhu. Sheeyxaanni bikkinni argamu bikka gartee tortoraatii fi bikka gartee magaalaa fi kana kanaati. Magaalaa walakkaa gartee baandiraa dhaabbatee jira. أبغض البقاع, bikkee akkaan jibbamtuun Rabbi biratti magaalaa walakkaa, downtownii gartee uummanni jedhuun san gartee galee achi. Aya, meeqa fuudhuu qabaa namni tokko? Jaartii moo? Ali, Ali Amaan, meeqa qabdammaati ati? Meeqa qabdamma? Shari'atti afur fuudhuu dandeeysaa, akka isaanii yoo eeyte, yoo akka eeguu dandeessa. Yoo akka eeguu hin dandeenye immoo takkittuma teeti. وإن خفتم فواحدة, takkitti isanii hojii jiraadha akkas jetti Quraanni. Akkas jaa, afur fuudhuu dandeessa akkas. Dubartiin zabanaa kan numaan gaafadhaaf gaafattiin malee tan qaalii jaarsaa gootu hin jirtu. Lakki, akkas jechuu hin dandeessu. Sabrii, sabrii sabaa kabaaltooki, sabo sabrii sabaa kabaaltooki. Dubartii zamanaa gartee qaalii jaarsaa hin gootu jaanii guututti gartee tii godhuun hin dande'amu, ni ulfaata. Lanna'u akkuma gartee dhiirarraayis badaan jirutti dubartiirraayis badduu jira. Ta amrii jaarsaan goone, ta amrii jaarsaa gootee nagayaan jaarsaa hojii mana sii teeysee, hattaa fi Awurooppaa haa ta'u, Ameerikaa haa ta'u, Kanaadaa haa ta'u, Awustiraaliyaa haa ta'u, biyya Arabaa haa ta'u, Afrikaa haa ta'u, nagayaan wajji jiraattu hangan qabdu amrii isaa gootee keessii manaan baane jechuudha. Digalee akkasumatti dhiirtinis badaa jira, dubartiillee badduu jira. Kanaafuu gartee dubartii zabanaa jaanii guututti gartee irra ga'uun san sirrii miti, abbaa kiyya. Aya, gaafii xiyya naa deebise. Foozii asii deebise. Ayyee, gaafii sani. Sheekha, ani jaartii afur qaba, afaan afranuu na hiikii naan jette, akkamiin godha? Awa, ati biyya Arabaa jirta? Ati biyya Arabaa jira. Ka biyya Arabaa jiru kun afurfa qaba beekika, afurfa qaba. Afur qofaa mitiyu, zaayidaa gartee afurii ol ta'uun oolu. Ati biyya Arabaa jiraachuun ooltu na fakkaata. Afranuu nu hiikisin jaani. Egaa beektaa, biyya Arabaa tanatti akkam godha seete? Taan ittiin himuu, taan taan taanu ni godha, taanis ni fuudha, taanis achii qobaa, taan achii qoba qaba. Ta biyya Arabaa tun, ta biyya Arabaa tun barta addaati, beekadhu. Filimnummaan biyya Arabaa kana keessa deemu biyya takka keessa deemutti hin jiru, biyya takka keessa deemutti hin jiru. Waan gartee dhiiraa fi gartee dubartii wanni ol gootu, wama dhiirti biyya Arabaa tun godhu jirtu dubartii, subhaanallah, subhaanallah. Sigalee itti dawwaltee faa gartee akkamii roobnee ara roobaa jira maarree jaan namaa jiraa dhaabar nin dhufaa ittiin isiilleen. أعوذ بالله. يا إخواني، يا إخواني, tanaafuu hedduu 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 gartee wanni gartee dubbiin isin hin faarsitu. Si warri gartee biyya Arabaa jiru kun, dhiirtinis dubartiinis, dhiiroo gartee wal gorsa, wal gorsa. Waan kana dhiisaa jaan, please, dhiisaa jaan, dhiisaa jaan. Hedduu nama naayisa, hedduu gartee. Wallee nyaata gartee biyya arabaa kana hin beeknu nuti yaabboleessa dubbii. Dubbiin jabduudha. Ahaya. Yoo aaree haadha. Mee suuta dhaabbadha. Obsaa mee bismillah gafiin waniin ol dabru jirti. Suuta. Haa barreessitanii ol dabartan ol darbitan anillee gartee akkam godhare. Har'a aduun eessaa fuularra na baate immoo. Galatoomi sheeka namni osoo salaatu jiru yoo dabre akkamiin qabalamu? Namni odoo salaatu jirtu yoo si dura dabruu fedhe dhoorki harkaan. Dura girdoo kaayatteeti kaa. Bikka sujuudduuf wanni jidduu girdoo gartee taakuu takkaa kaayyachuu qabda. Girdoo taakuu takkaa yoo jiraatte nama si dura dabru siifi girdoo ta'e gidduu jiru dabru dhoorkuu dandeessa. Yookaan immoo dhoorkuun hin ta'u. Gala yoo immoo akkana si duraan dabra jee dhoorki. Yoo didee dhayi qoma keessa. Yoo booksiin siree yoo. Galee rabbi qabda firraa eegi. Kitaaba hin qabne. Sheekha dubartiin kitaa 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 hin qabne salaatu. Kitaan naan qabne. Haa ta'amsumaa muratiin salaatuu dandeessi jechuu keeti. San dhiiraaf dhiiraa gartee qushaasha gartee zakara dhiiraa meeshaa dhiiraa wayita gartee irraa murin qushaasha keessatti wanni godha. Tortora sani gartee xiqqoo salaataaf rakkoo malee ka dubartiidhaa yoo isin gartee qaamasii kasaalaan murin salaatuu dandeessi quraana qara'uu dandeessi waa cufa godhu. Yala akka warra gartee firqaa khawaarijaa gartee dubartii dubrummaa qabdu isin gartee odoo dubrummaa qabdanii quraana qara'uun hin ta'u jedhanii dubrummaa irraa fudhatan. Si galee akkas godhanii jedhanii akkasii dubartii yoo gartee kittaannaan godhin gaafiin ta'e akkas taate akkasuma na fakkaata kittaannaa yoo hin godhaminis salaatuu dandeessi. Akkas kittaannaa tana gartee inshallah itti dhufnaa wanni kitaaba xaharaatti ilaa gaditti gartee irraa muruu san hin jirtu yoo ta'e xiqqoo sunnaa gubbaarra darbitaa yookaan itti dhiiftus akkas akkasi jazaakumullah khayr jazaa. Namni tokko gizee waa gaafate dhiiroo uun jayina gaafiin tun gaafii gartee bar waan ajaa'ibaati beek. Galee firii taa waan feetan gaafadha. Firii taati waan feetan gaafadha. Namni tokko yoo gaafii gartee qaanyii wanni jaamaan jiru beeka waan takka. Inna Allaha laa yastahyii min alhaq jetteen Ummu Salamaan gartee rasuulaan. Faala almar'ati idaa ihtalamat min ghuslin rabbiin haqarraan qaanfatu dubartiin takka yoo firra manaamte laal. Sila gaafii kanaa ni gaafatanii. Yoo gartee yoo gartee firra manaamte dubartiin takka qaama ni dhiqatti jettee gaafatte. Allah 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 abooti kamalee nu goote Aishaa jaani bar khayri goggogi. Allahu akbar dubartii qaanyeessite. Kami waan akkana gaafatte goggogi. Sigalee goggogii sanni beektaa mita dubartiin jettu san. Tanaafuu namni kun gartee wanni kun akkana qaanyii wanni jaamaan jiru. Sigalee waan nama dhibee takka waan wanni taatus gaafachuu gartee mirga qaba namni. Uu jettanii gartee nama wanni hin godhina. Sigalee akkas. Dubartiinis dhiirtiinis haa gaafattu. Allah kun ajaa'iba qabaahu. Khayri jaanii gartee nama kana wanni godhuun hin jiru. Tokko faarsaa tokko arrabsuu akkam. Nun galle kaa. Tokkuma jee'in sheeka jaartiin. Jaartiin takkuma jiini. Dhuga takkuma waan kitaabni jees numaan hima kaa. Kitaabni afur jee mire. Kitaabni afur jee immoo afran san gartee haqa eeguu yoo dandeessan naam. Yoo hin dandeenye takkittii san qabadhaa jee rabbiinuu barti. Rabbiinuu himee bar na duratti hime. Rabbiinuu na dura dubbatee jira. Takka afur isinii hayyamne. Afur yoo bulchuu dandeessan. Afur fuudhuu shari'aan afur fuuti jedhanii afur hayyamte jedhaniituma gartee bikka deemanitti hin fuudhan. Isinii galu jirti. Shari'aan afur hayyamte jedhanii bikka deemanitti tanaas ni fuudhaa taan ni hiikaa tanaas ni fuudhaa taan ni hiikaa tanaas ni fuudhaa wanni godhaa hin jiru wanni akkasii. Afur hayyamte wayta ja'an haqa sii eegu waliin. Yoo afur hin dandeenye fa in khiftum fawaayidatun takkittii teessan qabadhaa taa'aadha. Takka amma ati jettu tana gartee Faatima rabbi nurraa dubbate. Akkas immoo ani jaartiin takkuma ati takka malee hin jirtu yoon jee kitaaba rabbii kijibsiisuu taati. Sigalee dubartiileen bikka san silaa qalama diimaan jala dha'uu fedhani numa liqimsaa isin numa fudhadhaa. Sigalee akka inni isin irratti hin fuune jabaadhaa gartee jabeessaa isa. Akkas khalaas dubbiin hangasuma. Dubbiin hangasuma. Rabbumaatti fide. Akkasi tanaafuu aya gaafii mee sheekha gaafii hedduu si gaafadhee naan deebifne bar. Fooziyaa teenya ni kutaa bar wanniti ol kuta. Ol kuta gizee wal jala namuu katabe gartee ni dabra mee siif hin laalaayyee. Laalumatti hin jedhe afur keessaa takka dhabuun salphina. Afur gartee afranuu nuyi kijaanii akkamii isa bar gaafii isaan deebifneefi. Gaafii isaa saniin deebisaa mee hafa. Dubartiin afranuu nuyi kiyachuu tana isinii galtii himma isin. Dubbiin tun isinii galtee mee eenyuutu irra faxina mee dubbii tana. Kadafee wanni jiru. Afran akka itti fuudhe mee namni kun rubbamaa yookaan tana ni fuudha. Tunis quban qabdu ta lamadaa fuudha. Ta lamadaas quban qabdu sadaffaa fuudha. Ta sadaffaa quban qabdu ta afuraffaa fuudha. Akhiiran dubbiin dhageessee akka inni afur qabu gartee dhagayan. Akka afur fuudha. Atis jaarsa, atis jaarsa, atis jaarsa, atis jaarsa. Afranuu bikka takka khalaas nuyi kiyyaan duuba. Galee afranuu bikka takkaa gartee nuyi. Arkuma keetuun feenu ati gartee nu buudaayis ta biraallee qabaachuun ooltuu gartee akkasii afranuu yoo nuyi kiyyaanoo. Tanan beeynu dubbii. Akkasii tanaafuu xiqqoo dubbiin khatara yaa ikhwaani. Dhugaa keeti sheekha hedduu bar cufti dalagatte. Akkasii bar namni gartee dalagatee bulchu rakkoo galee amrii nama biraa haa hin jiru. Amrii nama biraa haa hin jiru. Tanaafuu gartee warri gartee amma heddummaa gartee dhiirtimma dhiirti keessaafumma gartee hattaa biyya keessa illee kana hin jiru. Ta biyya arabaa tun haaree dhufte cufa fireesha isumaa achee godha duuba. Fireesha dhufte cufa si galee itti himu. Jaartiin moota biraa achii qaba. Isiinuu gartee bikka biraa dalaydee wanni atti si galee maallaqa barka inumaa hidhame jee bar riyaala kum shanfaa kum meeqafaa qopheessi jeeni isiinis miskiintittiin qopheessitee wanni gooti. Eesh yaa ikhwaani aboo dhiira zaalima kanaa jira bar mujrima mujrima kaisiin wali qabdee riyaala kum shan ni jaalatti isiin akka deemtetti gartee coontu xiqqoo akka fedhe godhe yookaan jaarsi jaarsi jee ni kaa godhatee ta biraatis ni qabaa beeka. Isiidhaan maal jaa gaafa maallaqa fedhe hidhamee jaan poolisiin na hidhe poolisni suudii. Meeqa fedhan riyaala 7,000 fedhan. Saahiba isaa erga wal ta'anii jechuudha. Saahibni dhaqeeti isii dhaqee muciyyoo tana kun itti kenniti. Inni san fudhatee deemee bikka biraatti gartee taa'ee afaan kaayata duuba. A'uudhu billaah. Hadaa mujrim laaladhu. Mujrim eenyu halaal sii godhate horii siisan. Eenyu halaal sii godhe billaa aleek. Nam tokko halaal siin goone. Tanaafuu zulmii dhagartee haraame haraam nyaachuu jirta. Kasi beek. Kasi beek akka haraam nyaachuu jirtu. Satus'al amaama rabbil aalamiin. Mujrimummaan gartee kana sin fayyaddu sin fayyaddu umaa sin gootu. Umaa sin gootu. Tanaafuu yaa ikhwaani shanyii gaafachuun baaxilaa dhiis. Ka shanyii gaafatee shanyii maarreetiin kenninu shanyii maarreetiin kenninu shanyii gaafachuun. Adaa baaxil. Baaxila gartee shari'a islaamaa keessa hin jiru. Miciyyooti shanyii tamii ati maarreedha ati maarree muslimaa haa taatu. Inninis muslimaa haa ta'u haadaas shanyii tami kutaa kami jinnii tami maarree kami haadaa vaayirasa dhukkee vaayirasa faayidaa hin qabne kun. Vaayirasa shari'aan islaamaa rijekti goote irraa tokko kun. Sigalee gosa gaafachuu fi kutaa gaafachuu fi ganda gaafachuu fi maarreen tun. Sigalee hin jiru wanni kanaa baaxila jechuudha. Tanaafuu falyaarifu. Tanaaf gartee dhiiroo diin baradha, wallaalummaa akkana godhu jira. Kataa'eetuma gartee dubartii irraa maallaqa nyaatu jira. Taa'eetuma gartee warra isaanii mana jaarrata. Biyyan mana jaarrata duuba akkanuma gartee ifii dalagee fideetti. Dafka gartee dubartiitiin. Dafka dubartiitiin. Haadaa mujrim. Ajaa'iba yaa akhi. Galee tuni gartee amaama rabbil aalamiin qabrii gartee itti gaafatamuu teessati qabritti. Dura qabrii nagayaan raftan se'in. Awwala wayita gartee ruuhii sirraa baatee qabrii seentu. Galee nagayaan raftan se'in. Ni tufta gartee yoom malqiyaamaa isiidhaan barbaaduu teessa. Galee isinilleen dubartiin gartee dhiiroo. Dhiiroo waan dalaydan waan itti laffaatan dhuga baay'ee nama naasifti isiinis beektaa jaarsaami akkam taate. Hidhame jee gizee kanatti irraa fuudhu ayyee. Egaa yaa ikhwaani. Hoo isinis eeggadhaa dubartiin. Ustaniituma gartee ifoonni hin godhina. Egalee. Kanaafuu kasaara kasaara ajaa'ibaati waan hedduu garaa nama nyaataati waan hedduu nama gartee garaa nama balleessaati. Kanaafuu namni waa hubachuu qaba waan gartee beekuu qaba. Egalee. Kanaafuu akkasi hedduu waan garaa nama nyaataati waan gartee garaa nama balleessa. Asii gartee shari'aan afur ayyamte jee taanis achi dhooysee fuudhee taanis achi dhooysee fuudhee taanis achi dhooysee fuudhee bikkayyuu gartee tun tun tana quban qabdu tun tana quban qabdu tun tana quban qabdu khalaas inni taa'eetuma nyaachuu. Egalee. Najma mafakirii only one jettu qabatte hadiis. Tolchite ayyee. Aya. Only one hiriiruma hin bayinaa malee hiriiruma hin bayinaa. Hiriiruma hin bayinaa. Hiriira ba'uu deemtanii warra afur fuudhu kanarratti. One by one. Aya. Abbaan afur fide isaa abbaan afur fuudhe isaa fide jaa nuti takkaayuu dhabne. Hin dhabdu lakki hin dhabdu abshir. Akkasii tanaafuu inshaalla rabbi namaa gargaaru dhiiroo yoo fuutanis yoo 2 fi 3 4 fuutanis haqa eegaa taan boochisaa taan onni godhuun hin jiru. Kanaafuu hin dandeessu ta'eetifuu gartee onni ittiin qabdu taa'e usii takkitii ta'e qabaddu usii taa'e oowwan kaasin. Jaartii tiyya gartee ulfa baatii 3 odoo qabdu soomanni itti dhufe ulfa baatii 3 bar soomanuu numa dandeessi bar silaa. Ulfa baatii 3 silaa soomanuu numa dandeessi. Sigalee? Haa garuu likki baatii 3 deeydee yaafe kanaan rakka. Deeydee yaafe kanaan rakka irra guddaa dubartii gizee baatii 4 taatee ruuhin itti afuufamte malee ni cinqiti. Sheeka takka rabbi nu haa kanu. Rabbi isin haa kanu takka. Akkasii tanaafuu inshaallaa ati alaa kulli haal yoo soomanni itti dhufes gizee gartee eega deeyse booda yookaan eega dhalte booda soomana kafaluu qabdi. Akka biraa akka itti kafalan hin jiru. Akkas. Sheeko jaartitti du'aa naa godha. Ayyee raaziyaa rabbi si haa kanu ta nagayaa. Ta nagayaa maashaallah si haa kanu atis nagaya rabbi si haa godhu. Tokko beeytaa. Jaartiitu waa'ee gartee rasuula waa'ee gartee Khadiijaadha irraa dubbate beeytee sheektichi waa'ee Khadiijaa radiyallahu anhaa Khadiijaan akkana Khadiijaan akkana Khadiijaan akkana akkana jennaani. Waa'ee rasuulaa salawaatu rabbi islaam alayhi hime beeytee akka ajaa'ibaatti sheektichi. Kana duuba jaartiin waan jetteen jaarsaan rasuula islaam akkanatti kunoo gartee haadha mana isaatiif akkana ta'a akkana ta'a akkana ta'a jennaani. Ati yoo yoom akkana naa taataa jeen jetteen. Ati yoom akkana jaartiitu jaan beekee jaarsaan. Ati yoom akkana ati yoo yoom akka yaa rasuulaa akkana naa taataa jennaani. Ati yoo yoom akka Khadiijaa naa taataa jeen. Sii galee. Ati yoo yoomi akka Khadiijaa naa taataa sirri waan ajaa'ibaati beek. Sii galee ati yoo yoom akka Khadiijaa naa taataa akkas. Dhaggeeffattee dhaggeeffattee rasuulli kana salawaatu rabbi islaam alayhi akkana Khadijaa akkana godhuu ture akkana ture Khadijaan akkana dhaggeeffattee dhaggeeffatteetuma sayetteen higaa maamma kiyyeetteen ati yoo yooma akka gartee rasuulaa kana naaf taate naani yaa nuuriyaa tiyya jeen ati yoo yooma gartee akka gartee Khadijaa naa taataa jeen deebisaa deebisaa beekadhu deebisaa deebisaa. Sheekh Anwaar manaa waan na dubbisuu diddee iftu iftu Ahmad manaa waan isin dubbisuu didee eh ajaa'iba kun amma si dubbise ayyee tuma gabbaate amma si dubbise akkasii tanaafuu kaan Khadijaa ta'uuf taan Khadijaa ta'uuf kaanis akka gartee rasuulaa salawaatu rabbi islaam alayhi ta'uuf namni gartee akka rasuulaa salawaatu rabbi islaam alayhi ta'uullee danda'uu baatu itti ta'uuf gartee tattaaffii godhaa jechuudha. Galee dubartiinis akka Khadijaa ta'uu baattu ta'uudhaaf tattaaffii gooti. Akkasii warra san rabbi nu haa godhu nu cufa warra as keessa jiru nu cufa gartee obboleeyyan keenya kaas jiruuf ka biraa jirus rabbi gartee warra haqa gartee warra keenya jaartii teenya ilmaan keenya eegullee rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan keenya gartee ka bikkayyuun rakkatellee rabbi rakkoo haa baasu. Obboleeyyan keenya ka gartee akka malee cicciramu jirus rabbi subhaanahu wa ta'ala rabbi niyyaa isaanii balaa gartee jalaa rabbi isaan haa baasu. Du'aayii godhuufii hin irraanfatinaa guutakka illee gartee bikkayyuu gartee obboleeyyan keenya ka bikkayyuu jiru. Rabbi gartee nu haa gargaaru. Akkasii masjida gizee dhaqe salaata jimmaa salaata hoggaa salaata fixe cehuu akkam salaata jummaa salaattee kaatee fiiguu فإذا قضيت الصلاة فانتشروا جي ربي سبحانه وتعالى صلاة ويتراباتا ديما غرتي رزقي برباددا جي ربي سبحانه وتعالى فإذا قضيت الصلاة سيقول صلاة نقو يا جمتا ويتدومتي ديما رزقي برباددا جي رب العزة والجلال أنا أفوك صلاة وفيتو ركا لما غرتي كافر صلاة خرد لغا تيتي في قول دنديس فيتو خرمنا خيتي فيد akkasii warra gartee anaa fi isinis warra gartee gorsa kana itti fayyadamullee rabbi nu haa godhu. Akkasii rabbi rabbi nu mokkorin nu cufa. Rabbi gartee nu cufa rabbi nu mokkorini. Rabbi gartee niyyaa teenyallee rabbi nu haa guutu. Akkasii obboleeyyan keenya shamarran keenya ka gartee biyya adda addaa jirtan waa cufa gamaa gamana firraa laala hin jarjarina. Dhiira tanatti hin jarjarina. Dhiirti tunis wal keessa. Dubartii wal keessa. Dhiirti wal keessa. Dhiiroo. Galee hin jarjarina. Sheekha takkaa'uu dadhabne. Takkaa'uu dadhabdaniimi? Akkasi kunoo. Gaafii wal jala gallakkiftan gaa'e insha Allah kutaa lamadaa irratti yoo rabbi jee boruu walitti deebinaa. Wajazaakumullah kheer jazaa wa baarakallahu fiikum. Rabbi jecha isin jaaladha. Halkan gaarii warri halkanii ka guyyaa guyyaa gaarii yennaa insha Allah gama kiyyaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ila liqaa.